Tole kabajamtoota hordoftoota maatii chaanaalii kootii kan taatanii kan biyya keessa kan biyya alatti argamtan hunduma keessanii fi nagaan dachaa isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu fayyaa keessanii gooftaan na ulfaatu ani nagaa kooti. Inni madda nagaa keenya ta'ee inni gargaara keenya ta'ee waaqa dhugaa fi amanamaa haala laalii yeroo laalii kan namatti hin jijjiiramne maqaa isaatiif galanni haa ta'uutiin jedha. Odoo isaan ta'uu baate har'a kana hin geenyu ture. Yeroo haalli hundinuu namatti jijjiiramu waaqayyo gooftaa bichaadha kan namatti hin jijjiiramne maqaan isaa ulfaatu jechuutiin barbaada. Dukkana sodaachisaa keessa haala yeroo sodaachisaa keessa kan nama dabarsu isa duwwaadha. Lafa hiriyyaan namatti jijjiiramu lafa maatii fi firri nama hin argine keessatti kan nufaana ta'u gargaara lafa onaa kan ta'e maqaan gooftaa keenyaa ulfaatu. Nuti warra cubbamtoota warra dadhabdoota warra gaarii wanta gaarii hin hojjenne wanta gaarii kan hin dubbanne nama fedha dhiiga fooniin guutamedha nuti. Kanaaf immoo waaqayyo keenya cubbuudhuma keenya wajjin nu jaalate yeroo fi sa'aatii kana nuuf kenne maqaan isaa ulfaatu. Nuti warra daqiiqa tokko dabalachuuti hin dandeenye jechuudha. Jaalateet guyyaa kana nuuf kenne baay'ee isaaniitu guyyaa kana ga'uudhaaf hawwii qaba ture. Baay'eetu ifa har'aa kana arguudhaaf hawwii guddaa qaba ture. Garuu fedha waaqayyo waan hin taaneefidha. Waaqayyo immoo fedha isaa ta'ee nu jaalateeti. Nuun immoo guyyaa kana nuuf kenne maqaan isaa ulfaatu. Haala hundumaa keessatti waaqayyoon dursitanii galateeffachuun barbaachisaadha jechuudha. Ija keessan namarra hin keewwatina. Namni namatti jijjiirama. Wanti biyya lafaa kun hundinuu namatti jijjiirama. Yeroodhaaf malee jechuudha. Qabeenyi biyya lafaas namnis hiriyyaanis maalis yoo ta'e yeroodhaaf malee namatti jijjiirama jechuudha. Kanaaf iyyuu waaqa keenya waaqa dhugaa fi amanamaa gargaara lafa onaa isa galateeffachuun dirqamadha. Nagaa kootti aansuudhaani warri chaanaalii kooti sabiskiraaybii hin goone sabiskiraaybii godhaa, laayikii koomentii godhaa, yoo isinitti tole immoo sheer godhaa. Maatii kootti dabalamaa isiniin jira. Warri immoo maatii koo taatanii jirtanii waaqayyo gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu eebbifamaa isiniin jira darbaa deemaa. Kanaaf iyyuu sabiskiraaybii laayikii koomentii yoo walii goone dadhabbii tokko yookiin baasii tokko nama hin gaafatu jechuudha. Yoo tarii qeessi keenya yookiin qubni keenya nu dhukkuba illee hojjettanii suutuma jedhatuma sabiskiraaybii gadi tuqaatii bira darbaa isiniin jira. Kabajaa fi jaalalaan isin gaafadha. Obboleewwan koo kan biyya keessatti kan biyya alaa bakka hundatti kan argamtanii baay'ee isin jaaladha baay'ee isin kabaja jechuudha. Garuu qoymaan rakkoo qaba yoo sabiskiraaybii gootanii nama beekamtu yoo na taasistan gana taaddaluun beekamtuu taatii chaanaalii mataa ishii banatti jettaniiti miti kan uummata miqqanya maal rakkoo qaba sabiskiraaybii laayikii yoo gootan gatii tokko isiniin gaafatu wacii tokko isiniin baasisu yookiin isiniin dhukkubsu maal rakkoo qaba qo'a yoo sabiskiraaybii gootanii na guddistan. Yoo beekamtuu na taasistan miidiyaa irratti maal rakkoo qaba qo'a miqqanyinnatiidha malee. Abeet waaqayyo isinitti araaramu dhugaa homaa jechuutti hin danda'u. Kanaaf iyyuu sabiskiraaybii godhaa piliis nama beekamtuu na taasisan miidiyaa irratti. Maal rakkoo qaba garuu homaa rakkootti hin qabu. Inni akkasas isiniin jedha gara qulqulluudhaan wal bukkee haa dhaabbannu. Maaf akkas nun jetti immoo jettanii tola jara keessan hin muufatina. Kanaaf iyyuu sabiskiraaybii laayikii koomentii godhaa. Gatii isiniin baasisu isiniin jedha. Gaafan guddadhee gaafan beekamtii argadhee immoo anu biddira keessan tokko na isinii deebisa jechuudha. Warri sabiskiraaybii gootanii na bukkee dhaabbachaa turtan jechuudha. Kanaaf iyyuu ammumaanii warri immoo sabiskiraaybii goona daraa keessanii sabiskiraaybii godha dhugaa isiniin jedha. Sabiskiraaybii laayik koomentii sheer godha isiniin jedha. Kanatti aansuudhaani maal jechuuf hin tureyyuudha. Garuu yaada wayii qabadhee tan dhufe isinitti himuudhaaf
gaafa viidiyoo waraabuu jalqabu na jalaatii badee isti ammasitti faarfannaa tokko dhaggeeffannaa. Faarfannaan kun baay'ee namatti tola waan ta'eef nu debisi gorfamnati nu gorsi Indebina nu debisi gorfamnati nu gorsi Indebina nu debisi gorfamnati nu gorsi Indebina nu debisi gorfamnati nu gorsi Kofta chubbu keenya nutti lakkaa'ini boonyeessu ammanna nu jalaan didini Kofta chubbu keenya nutti lakkaa'ini boonyeessu ammanna nu jalaan didini Karasi fintane redemne darbufi Yali gudda gone baay'isooramuufi Karasi fintane redemne darbufi Yali gudda gone baay'isooramuufi Kan yaada keena laata sammilkaa'u qophaa fi gamalee takka galman ga'u yaada keena laata sammilkaa'u qophaa fi gamalee takka galman ga'u Samnu bannaan qabne gala gala Jara dubbiin kee nuuf kenni kaawwannaa sambani gala Samnu bannaan qabne gala gala Jara dubbiin kee nuuf kenni kaawwannaa sambani gala Yaada keenya latti baanii galooni